Alhamdulillah. Kun ganda ollaati. Akka isaan as akkanan jirullee beekan hin fedhu. Sababa san ittiin callisee. Kutaa. Hin seetinaa beekaa. Amma gizeen akkan naqee waan bishaan ni xuuxxata jechuu kiyya, yaani shunkurtiin ni xuuxxatti, goggoyti, yaani hin mul'atu. Akka namni wanta kan godhin dhibbarraa dhibbatti hin beeksisu akka namni waatti godhe jechuudha. Garaan ni qabbanaa'e. Amma seettu takkaan gammachuu qaba. Maaliif hoo jettan, ilaa ammaan tanaa hin dhufne. Isinis amma duree waqtiin siitiilee hin geenye, ammas waan boru iida taateef dafteen galtu. Yaani لهذا السبب راحتي fudhadhee taa'u jira. Ammoo gisee namni hatta mana kana ollaa keenya illee kaseenu taate hedduu takkaa rifadha. Maaliif hoo jettan, hoo anaa waan kana godhu jiru dhufan na obaasurraan oolan jeetii yaada. Akkasitti bakka jirutti hin deemsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya? Arraan tanas viidiyoo birootiin isin dhufee, viidiyoon tun maaliitii jechuun keessan dhalamtu bakkaan jiru tana arraan tana ni beektanii isin ijaa jechuudha. Manaan jira. Qulfii alaa nin qaba. Qulfii manaatiitiin hin qabne malee, kan isin jedhatti haaraya sanii hin qabne malee, kaarraan hin qaba jechuudha. San gubbaadhaan numaatu caaltuun jechuudha. Meeshaa azumaa, yaani zignii godhuudhaaf lukkutti maal, yaani waan hedduu bitattee jirti jechuudha. Annumaatu isin hedduu takka na ajaa'ibsiifti. Maaliif hoo jettanii, misaalaaf aniin tun dhalaadha, mana keessa na ariitee anaa mana duraan kareeffachuuf ka'e dhugaadha, mana harkadhee ture. Bas ammoo manni mana arabaa ni kireeffatan, yaani warri manaa kan inni harkisan kiraa uummata ziyaada kan nuuf harkinaan kireeffatan jechuudha. Amma namarraan jira jechuudha. Saniifuu isiin gammachuu yaani manaa na baafte jechuudha. Akka gammadaa jirtan ni beektan jechuudha. Boru iida inshaallah, walumaanuu rabbi baga nagayaan waliin nagayaan nu gaheen siniin jaa. Sanumaafuu yaani isiin gammachuudhaan kunoo isinin garsiisa jechuudha. Waa hunda qopheeffattee ciccirattee, yaani jaahiza godhattee jechuudha. Kaayattee biraa kotte jechuudha. Yaani waan asitti deebi'utti hin fakkaanne. Bas ammoo awwanni dhufeef jechuudha. Wani isii arkees garaa kana gubdetti isii gubuudhaaf dhugaa. Hoo ammoo isin hin jiraanne waanuma jira balleessuudhaaf hin dhufe. Jaalalaaf osoo hin taane akka isin garaa na gubdetti an garaa isii gubuu barbaaduudhaaf jechuudha. Maali jecha, hedduu takka na aarsite. Hedduu takka naas madeessite jechuudha. Caaltuu ana kanaaf isiin taa'u an nama gaarii, nama qooqaa, yaani khalaas nama miine gartee mi amma misaalaaf ayyaama guddaadha. Yaani namni waqtii kanaa waliif saamaha, dhiifama walii godha. Rabbumaa ji'i ji'ee hatta hajjiillee itti fidee jechuudha, dhiifama gaafate jechuudha, ni anilleen gaafadhe. Bas ditte hatta lahaa daraja jechuudha. Hatta hajjiin ji'een badala kiyya, yaani an dhiiraa bakkaan harkeen bulaa, isin dhalaadha, hundumata irraa bane ji'ee jechuudha, kadhatee dadhabe jechuudha. Namni akkan mismaara itti jiru jechuudha. Abdii fi Sa'iidoodha. Saniifuu gammachuu isaaniitiin arraan tana balleessuu dhufe. Gizee akkanatti isiin meeshaa jaahiza godhattee, asiira goggootee, waa hunda goggootee, gizee isii akkanatti maxbaxa seenee gizee laaloo jechuudha, wanni hundi jaahiza. Gabbahee jechuudha, summii bitee dhufe. Summiin tun tamaaliitii yoo jettanii, mush summii akka gaafattoo isiidhaaf godhee garaa qofa dhukkubsee haakama geessanii irraa dhiqan qofa osoo hin taane, summii isaan hunda nama isin azumte guututti halaaka isaan geessu jechuudha. Boru badala iida salaatan. Janaaza isaanii irratti akka salaataniin barbaada jechuudha. Maaliif kan hunda gootaa, yaani wanni kun haraamii maalidha? Hoo ka jettan taate, wanni isin irratti hojjetaa jirtu tunillee haraami na fakkaatti naga kayyatti. Kamaa tadiin tudaan jedhe. Si galee, al-aynu bil-aynu was-sinnu bis-sinnu. Sax, isin anuma ariite malee nan ajjeefne. Basan ammoo akkanatti hin beeku. Nama si miidhe ziyaadan miidhii hin beekan. Taakkisite ammaan tana sun bitadheetittiin dhufe jechuudha. Osoon kaameraa isin hin kaayin jechuudha. Osoon kaameraa hin kaayin jechuudha jechuudha. Summi bitadhee ammaan tana ol seenee asiirsiisanittis hatta yani waa hunda zayita zayitaatti illee nan bisu. Kulli makaan naqee san booda irratti nama isin azumte illee ni beeka jechuudha. Dhibbarraa dhibbatti gammachuu waan mana kanaan beekta akka agarteemi. Lammaffaa waan Sa'idoon na tume jechuudha. Yani garaa na qabbaneesse jechuu siitii na fakkaatti. Anammoo wanniin isaa akkana tumuus dhiisi takka wanna ta'es wannumaaf miti, bas beekaati. Akkanatti irraa kafaladhaan nama waa na godhee xiqqoo na goote guddoo sirraa kafaladhatti hin beekani. Ta akkasiiti. Saniifuu arraan tana guyyaa janaazaa isaanii jechuu dandeessan. Boruu namni isaan jaalattan rabbi isiniif haraammatu jettanii itti du'aa godhuufii dandeessan jechuudha. Hoo kan sadaqachuu feetaniif illee taate sadaqadhaadhaafin isiniin ja'a. Yaani namni isaan hedduu jaalatu jechuudha. Ta akkasiiti, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, ammaan tana waan isin qopheeffatte guututti isin garsiisa jechuudha. Asuma ni gaara. Kunuuti shunkurtaas cirattee akkanumatti kaayatte jechuudha. Linnoo isiin mush awwali marra waan kana akkana gooti. Isiin asiira faas yaani guyyaa 2 dura gooti. Shunkurtaa ciccirattee waa hundi jaahiza godhattee hatta qullubbii illee jechuudha. Hatta qullubbii illee jechuudha. Jaahiza godhattee akkasitti biraa dalagaa deemte jechuudha. Saniif waan halkan galtuuf akkana ofirraa jaahiza goote jechuudha. Isiniin garsiisa. Numaatu jechuudha. Akkuma isin agartanitti lukkitti hunda ciccirattee ani jaahiza godhattee akkuma itti gannee dhufu jechuudha. Kunuunti akkuma agartan jechuudha. Jaahiza ciccirattee kaayattee isitti nafne numaa gammachuudhaanii isii garaa gubee lukkutti tanaas yaani nyaata godhadhee asirra dhugee maarree ta'ee isiin gammachuu qabdi jechuudha. Bas anammoo gammachuu isii janaazatti isii deebisuu fedha jechuudha. Namni garaa na gubee anis ziyaadaa garaa isa gubee hayaata isaa dammaruudha wanni nan barbaadu. Muushaan akkanumatti namni garaa na gubee takka nama maal jaan namas dhiiga soo baasee aannan obaasee jechuun beekan. Nama dhiiga soo baase dhiiga obaase bas takka ajjeese lamaanuma kana. Isaan siirii maarree isaan jaan kunis isaan wajjin fa'aan qabu jechuudha, faayidaan qabuuf. Yaani hoo akhiruun kuchifte malee. Akkasittiin isin jaa, hordoftoota kiyya, isaan ammaan tan akkanatti hojii bashannananii khalaas isa yaani isii mana dura bismillah mana ariinee, lammada ilmoo takka ilmoo ni deeffannaa, sadaffaa ammoo nu qabanii naafi hajji jechuudha hidhan nu guuruudhaaf akka isaan yaadanitti beekee. Bas ammoo osoo isaan hidhaa miti, waan takka amma akka beekanitti hoo misaalaaf qadiyyaan takka sirri jirattee namni qadiyyaa sirritti fuudhee hoo kaduu taate waan namni yala deemu hin jirreef namni si hidhu hin jiru. Saniifuu qadiyyaa khalas muqallaqa. Takkasittiin isin jaa, hordoftoota kiyya, san booda isaan ammoo yaadni isaanii bakka takka hin goofu. Wanni isaan haxxatan takka illee hin taatuuf dhibbarraa dhibbatte jechuudha. Ammaas Allahumma salli sallim alee ilmoo gizee isaan wadda'an jechuudha, yaani maasalaama akhiratti janaazaan isaanii boruma jennee bira gizee isaan kutan booda wanni nuti dalagnu isaanii mitiif. المهم wanni jechuu fedhe haasawni nuna dura kute, bas المهم wanni nan isin jechuu fedhe ilmoos daleeduu takka agarteen خلاص bakkumaan harkatti maytamatti illee darbu. Namni garaa isiidhaan guboo jira, hajjiin ilmoo san hin barbaadu. Nama haadha hin barbaanne ilmoo hin barbaadan jechuudha. Saniifuu abbaan fedhe haa guddifatoo fedhe. Isin keessaas, daawwattoota keessaas, namni ilmoo guddifachuu fedhe jiraatu taate karaa kiyyaan kottaadhaan isin jaa. Hoo kan jiraanne taates aadimoo mushkila maytamatti hin darba. Takka ammoo maaliif jiraatti haa kottu akkanatti isinis haadha si haadha qabduun isin hin jira. Takkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, kunooti ammaan tana summii itti godhee fuuluma keessan dura jechuudha. Wanatti asiira sanitti illee asiira isin hin garsiifne. Bas ammaan tana kaameraa fudhadheetti maxbaa seenee jechuudha. Gizeen itti naquu isin garsiisa. Bas yaani namni asiira san dhuge guututtu akka dhibbarraa dhibbatti halaakamu nin beeka jechuudha. Summii namaa miti, waan fedhe fixu dachiirraa garteemi. Qaxaraan takkittiin, waan dhabiin takkittiin jechuu kiyya, nama 5 6 jeefti. Famaa baala kooniin bakkuma takkatti itti naqe. Uummata akka jiraatanii akka amaasiirri boonni garaa keessaa guututti ala baatuun isaan godha jechuudha. Akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, nafaana turaadha kaameraa fudhadhee. Akkuma argitanii, Allahumma salli sallim alayhi, kana dawaadha jechuudha. Waraqaa isaa isin garsiisuun feene, maaliif hoo jettanii, YouTubeatti isin ta'u, yaani footoo ol qabuu yaani hin ta'u jechuudha, viidiyoon ni haqamti. Sababa sanittiin waraqaa irraa naqee asitti naqee jechuudha. Maqaalee isin himuun feene, bas takkasitti mu mushkila. Ana immoo yaani hoo kan namni adawwii sirrii qabu taatan, hisaaba hajji ni beektan, ka duraan itti fayyadamu. Namni yaani adawwii qabu jechuudha. Ka adawwii ka kiyyaa jechuudha. Saniifuu yaani imoo, WhatsAppii, Facebookaa karaa feetaniin jechuudha. Telefoona hajjiitiin irraa fuudhessaniin jechuudha. Na dhufuu dandeessanii, achittiin maqaa isinii hima. Yaani namni adawwii fedha. Asitti ammoo isinii himuu hin danda'u. Taakkasittiin isin jaalattiin naqadha. Inni kun maaliif bareedaadha honaan jettan jechuudha. Hatta Allahumma salli sallim alayhi, gizee bishaaniin naqxan, shuf, nadiifa ta'a. Baqee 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 bishaan fakkaata. Yaani wanni takka jijjiirama hin qabu. Hatta shurufkaallee hin qabu, akka namni yaani shakku isin galee. Xaamiillee hin qabu. Yaani gizee dhandhamtan dhandhamii takka hin qabu. Yaani achirra katabbii jira waraqaadhaan jechuudha. Taakkisiiti saniifiin hatta akka shammii tokko tokko jiru waan hamaan jechuudha. Ka shurufkaa qabu takka ammoo ka gizee waa keessa namaa goote, gizee ati dhandhamtee xaamii qaba jechuudha. Namni saniif dhaqqabuuf danda'a jechuudha. Ammoo kun dawaa addaati. Yaani dawaa addaati gizeen isiniin jee mi'a bilmiyaadha. Uummanni kun boru akka janaazaa isaanii dhibbarraa dhibbatti boru irra salaatan abdiin qaba jechuudha. Akkasitti خلاص جاهزة. اللهم صل وسلم عليه. وانا كان goote akkuu dandeessa. Kinniittoodha jaama. Ni beektan kaafii dhibbarraa dhibbatti. Kanatti wanni inni godhu fakkii dhibbarraa dhibbatti akka bineensaatti dhugan jechuudha. Saniifuu kanatti hedduu itti naqa jechuudha. Hoo yaani matalan in shakke, maal hoo shakkite jettan jechuudha. Lukittii hoo irra deebitee dhiqxee jechuudha. Irra deebi'ee ammaas hoo shunkurtii tanaas kaanii jiraami, irra deebitee dhiqxee ji'eetitti waan shakke jechuudha, guddaa dhibbarraa dhibbatti kanatti naqa. Ammoo ihtiyaaxaaf jechuudha. Lukkittiittis ni naqa, shunkurtittis ni naqa. Takkasitti. Takkasittiin isin jaa. Akkasitti jechuudha, akkuma isin cuqqaalattetti bakka isin kaayette. Alhamdulillah, kun ganda ollaati. Akka isaan as akkanan jirullee beekan hin fedhu. Saba san ittiin callisee. Kutaa. Hin beeka. Amma gizeen akkan naqee waan bishaan ni xuuxxata jechuudha, yaani shunkurtiin ni xuuxxatti, goggoyti, yaani hin mul'atu. Akka namni wanta kan godhin dhibbarraa dhibbatti hin beeksisu akka namni waatti godhe jechuudha. Garaan ni qabbanaa'e. Amma seetu akkan gammachuu qabu maaliif hoo jettan, ilaa ammaan tanaa hin dhufne. Isinis amma duree waqtiin siitiilee hin geenye, ammas waan boru iida taateef dafteen galtu. Yaani لهذا السبب راحتي fudhadhee taa'u jira. Ammoo gisee namni hatta mana kana ollaa keenya illee kaseenu taate hedduu takkaa rifadha. Maaliif hoo jettan, hoo anaa waan kana godhu jiru dhufan na obaasurraan oolan jeetii yaada. Akkasitti bakka jirutti hin deebisa. Akkuma gartan egaa, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, hedduu takka garaan na qabbanaa'e. Ana immoo akka isaan ammaan tana lubbuun keessaa baatetti ilaalu jira jechuudha. Maaliif hoo jettan, hedduu takka na gammachiisa, ma adrii leesh. Keessaafuu isaan kun hedduu takka hoo du'an akka guyyaan san naaf aruuzaa takka agartee takka naaf iidaa akkasitti ilaala jechuudha. Amma isaan amma iidaaf akka jaayis ta'uu jiranii boru gizee isaan dhumanii dhagahee jechuudha. Akii dhibbara dhibbatti khabarri isaanii naaf dhufa. Gizee san an haflaa addaatiin godhaan isiniin jaa jechuudha, gammachuu addaa jechuudha. Taakkisitti isin jaa, ammaan tan osoo isaan hin dhufne, osoo namni tokko yaani qalaxiitti hin dhageenye jechuudha, asii baafachuu fadhanii no maalicha hatta ollaalleen akka isin arguu hin barbaanne, maalicha hoo waan takka xiqqoo takka taatellee ana waan ja'aniif jecha sababa sanitti an asii baafachuun qaba. Taakkisitti, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, horri na hojii gammaddanillee baga rabbiin waliin nu gammachiisan isiniin jaa. Horri gadditanillee deemaa du'aa godhaaf isiniin jaa. Taakkisitti hanga viidiyoo dhuma keenyatti waan nu daawwattaniif galatooma. Hanga viidiyoo birootti walitti deemnu, nagatti.